منشد خنيا قالي عمري سار سانوف قدي أستاذ عبد الله محمد شنفي يا دقي سوفدي سيدا سينا دا جرتي كتابان غاري نوف قدي بردان جچو ساتي هنغان إرغارا هبادي Baradha jechuu saaniiti hangan ergarraa hubadhe tana qofatti hin dhaabbanne nashiida sarkaanuuf qaba sagalee gaarii gumaachuuf akkuma dura sangubbaan ergaa dhaloota fayyaddu abban sirnaan hubannaani beekumsa barruun tarraawee gaayuuf deema dhalootaani namuunarraa dhaggeeffadha hanganga yaddu gurraani arra'aanaaf gammachuudha kitaabaan eebbisuu deema kitaaba nama jabaadha arrantaana eebbifama abbaasaa dursuun kitaaba maqaasaa anasii hima i'lam jaa'a barkitamni gara barnootaa nu yaama baradhu jechuudha ma'naan nuufis qaaliin barnootuma baradhu jechuudha ma'naan nuufis qaaliin barnootuma abbaa barnoota bilchaataa qaarayyoo hawaasa guutuu ifa gaarii siin harkanne kan irraa namuu ibsatu nuuf yaaddaa nus barsiifachaa kitaabaan gaafa gadhuftu galatoomii nu wayyoomii olmaa kee jechi khomfitu ammallee fuuldura deemi hundinoo siifaa mijjooytu galatoomii nuuf ulfaadhu olmaa kee jechi khomfitu fayyaadaa nuuf ulfaadhu nus galatoomii siin jannaa bu'aa baahii jabduu booda nuuf as fidde kennaatana namayyuu ilmiif dharra'a karaan isaanii yaafannaa ati daandiin asii himte bakka dhaynuun nu garsiifnaan hadiisaa fi qur'aanarraa ammas fuutee dhuka seenaa dandii barnootaatti hin dhaynu kitaaba kee keeysaa fuunaa tanaafi siin shukran jannaa galataa kan keen dagannu nu galatoomii ulfaadhu ustaazaa nuti abdannu